Ixaana aarfanna akka qeedhaanuba akka nu jalaa kaatu sheexanni nafxanyaa. Ixaana aarfanna akka qeedhaanu buqqa'u ekeraa mililikiidhaa. Yaa Rabbi nurraa kaasi bara shiraaf dabaa. Yaa Rabbi waan hunda nu milkeessi. Yaa Rabbi hayyoota keenya mana hidhaatti dharaan dararamaa jiran harka zaalimaatii nuu fuudhi. Yaa Rabbi Jawaarii qaroo sabaa abbaa qeerroof qarree abbaa Oromoo maraa harka zaalimaatii nuu fuudhi. Yaa Rabbi kennaatiin dandeettaa mootummaa nuu godhi. Mootummaan keenya Jawaariin ta'uu barana nuu godhi. Yaa Rabbi kenna qeerroo Oromoo shira dabaatiin mana hidhaatti dararamaa jiran mara harka zaalimaatii nuu fuudhi. Abbaa biyyaa nu godhi. Bilisummaa fi walabummaa Oromoo kan waggoota dheeraadhaaf hawwaa turre yaa Rabbi nu gonfachiisi. Yaa Rabbi gabrummaa abbootii teennarraa dhaalle nu gabrummaa arginee jirraa. Dhaloonni keenya qubeen jenereeshinii gabrummaa kan akka argine yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi kenna waan maraayyuu milkii nu godhi. Aamin jedha hundi keessanuu du'aayin haa qabattu jenna.